Aboo waa'ee miyyoo keessa nan galchii fannoo maal taate? Waa'ee silaa na gaafatu feetu san na gaafadhu. Yoo na ajjeesuu feete na ajjeesi malee waa'ee miyyoo natti hin tuqin. Inni hin bunne wallahi. Akkana jettu? Hin jiru hin jiru. Duula si wayya? Ee duuna wayya. Eh? Duuna wayya kijibeetiin ba'a. Kijibeetiin ba'a fakkeenyaaf. Us. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamii nagaa keessanii fayyaadha jirtanii isin jecha kabajamtoota daawwattoota keenyaa salaamtaan keenya bakkuma jirtanitti tan onnee irraa burqite isin bira haa geessu. Kunoo har'a asittiin argama. Intala tanatti Toofiqoo yaamtee jechuu. Toofiqoon badee akkasitti miyyoo sanii wajjin siirii Abdalla godhee achiin badee hafuun numan taane nu jalaa dhodhokata oggu takkaas daraartuu biraas ni dhaqa. Kanaafuu har'a isiin maal jetteeni akka asii yaamtee kunoo afaanuma isiirraa dhageessaniiti nu faana turaan isiniin jaati mee dhaamsa qabdu salaamtaa hordoftoota gaafadhuuti dabarsi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota fannistuu jirra jirtu isin jecha. Arraan tana kan barbaadaa jirru Carraatuun maal beekamu maali? Carraatuubi akkasii carraatuun gocha hin taane ilma namaa irratti raawwatee namni obboleessa wajjin nyaate waa akkas hin godhu. Laakiin ammoo har'aan tana fandis maal naan jee bikka inni jiru yoo beekte itti nageessi naan jee an argeetiin jira garuu nan shakku inni waa'ee kan miidiyaatiif kana keessa hin jiru ani. Saniifuu har'aan tana fannis ittiin geessuu deema odoon fannis ittiin geessine isa yaameetiin bikka fannis jirutti itti fidee akka inni iccitii kana jalatti hin beekne godhuudhaaf. Garuu dirqama irraan tana carraa bikka jiru baasuun keenya hin oolamu. Garuu ilmi namaa akkas nama hin godhu jennee yaanna. Akkasuma hordoftoota keenya carraatu ammarra dawwallee jirra sittiin haajame jennaan maal natti haajamte naan jee dubbii gaggabaabsee karaarraan jira dafii kootu jechuu jiraanne carraan dhufu jira. Saniifuu hanga carraan dhufutti nu faana turaa. Nu dhufe laa dhufee keessa. Isaa kun dhufee jira haare. Dhufe dhufe. Dhaab. Yalla. Maali maal ta'e inni asirra? Maali ajaan jabduu? Kennaa haa jarjarra bakka dalagaatiin dhufe beekte jarjarra jira waan ta'eef yoo waan sitti hin taate. Boo. Anaa bar si'ame. Si miti. Siin ni amale siin ni amale. Qabi mateef. Maal na qabdi? Qabi. Maal na Yee qabdi? toofi godhe dhaggeeffadhu. Arra. Na dhage. Asitti intala tana akka malee godhe jee yoon waa jeen askarrii akka amata umrii tan teessee ni beekta. Jechuun na Cal hidhuu maa la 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 gallee hojjaa soina. Cal jii deemi yoo kabajaa feete amma. Cal Kanaaf khalas na yaamte. khalas qabi deemiin yoo deemuu baannaan naa beeksisanii jetti. Askaraas waa hundi qopheessanii jira asiin deem asiin beeyi asiin beeyi. Maaliif inni maaltu maal ta'e fakkeenyaaf Deema rakkoo na jirtu duroosa. maal? Usaatuma deema. Waan si eeggatu irra beeyi. Akka qabamtu bichaa hin beeku. Qaxxitaa akkasitti deemu biyya namaa Deemi. Shaarratti na qabdanii waan hin taane jechuu miti. Yaa. Asirra na yaamtanii waan beektan na jechuudha boo manni na yaamtan hundi foon. Dhageeffadhu. Irmi deefi sittiin ijamoo ni deemu. Koo deemna jala. Qatti cal toofi calchii deemi. Cal. Rakkoo rakkoo fakkeenyaaf rakkoon jirtu kan maali? Usii deemi. Toofi koo usii deemi yoo lubbuu ta'e feete. Har'a waa meeqaan qopheessee jiran askaraas. Anis maal jechuudha? Maal jechuudha? Hoora bare. Usii deem. Amma fakkeenyaaf maal balleesseetti isin na yaamtan mana koon maal? Waan balleessini beektu waan qoran Nama deddeebi. maal hin balleessan? Maal hin balleessitu yoo taata? Egaa maal achuu maal hin balleessan? Usii deemii toofi koo galtee gallee haasofina. Isa kana mee Isa isin maal taatan fayyaa? Ni maraatta immoo fayyaadha. Usii deem. Gara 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 cafaqamuu ta'e isaati. Siifi miciyyoonis waa meeqa daleeydan. Guyyoon taate fakkeenyaaf fannisa tufaan. Naatti himee arisii. Egaa. Isii intala tana naatti himee bara. Badii ta'e guutuu naatti hime. Usii deem. Usii deemii gaamma. Miciyyoon tunis kophaa tumamaa oolu guyyarraa liinaan guutuu akka berbereetti dibuu guutuu akka mana cafaquu guutuu akka qoonqoo dhorku. Kophaa isiitti kophaa isii rakkatutti. Boo harka waliin jirtanii bara. Harka Osii deemee Isa arguu jirtanii akka qabtaattee maal dubbii hojjechuu bakka Harkutti yoo jiraate isa fakkeenyaaf isii harkuun ni jira jechuu isiidhaa malee. Ati amma isiin tun sooshaal miidiyaa qofaan qabdu jetteetii bar itti dhuftee mi osoo nan siyaame yoon dhuftu bar badii ta'eef irra beeyta. Yoomiin siree ni jira. Deema amma deebi buuti lafarra achi deem yoo inni waa'ee jeen hin jira buutii deemi. Yalla deema buuti. Ilmi namaa guyyaa gurgumaa wal fakkaata malee. Waan akkanaa sirraa ni beekan. Wanti maal dhageessanii fakkeenyaaf natti hima waan dhageessanii. Aboo hin goone waan kanarraa quban qabu jennee amma itti quba qabaattu. Qabi. Maal jechuudha na jedhan. Boo qaxxaamsi. Way Gattaa'ii yookaan ambarsi hime. Maal jechuun manni yoo karaa asitti dhufu. Qabi Maal haa. jechuudha manni keetii mi'a neqa duraanuu kuma Boo danda'u. as kira qilibsiiti. Way. Boo Boo beekta ni beekta. boo maal hin balleessa fannis? Wayitii malee fi bi. Maal jechuudha fannis? Rus rus. Yoo akkanatti taa'ee waan beektu na gaafattee sumatti ni moo? Arra bar yoo ati utaalteef intala dhalaa tana waa godhe waan jeef akka umrii hidhamtu beekta. Isiis jaareetiin jiraame. Taayi. Maal jechuudha? Akkamitti taa'ee fakkeenyaaf? Osii gad taayi. Osii gad taayi. Taayi gad. Gad taayi. Amma siirii sana isa irraa eegsifte moo ni eegsifte? Aboo maal quba qaba fannis? Asi dhufee maal isin jibu yeroo dara? Aboolaa kijiban fedhu gaa kijiban fedhu kijiban fedhu kijiban fedhu waan dubbatu. Kijibaa miti qaba fakkeenyaaf asi dhufee siif dachaa si maal hin jee? Ati maaliif eega siif feesidduu maaliif hosta fakkeenyaaf? Maal jedhu ustaa? Eega isii bira na geessi waan tan akkaan hin jee keessa jiru kana daawwatu siin hin jenne. Miyyoo siin hin jenneera. Walirra nu geessite. Halgadaas bira dhaqee dhufe. Haadha hiite birri hin beeka. Achi seergu jiraami. Naanoo takkaa dawwaltee na gaafattee. Irraa eegsifte moo ni eegsiftu jedhe amma Amma maaliif beekareen? Kanaan si caccabsaa irraa eegsiftu. Bari caccabsuu miti. Waan feete osoo ta'e waniin keessa hin jirre jecha amma fakkeenyaaf na hiite gizee asitti ulee na cabsitu maal jechuudha. Yookiin isii bira na geessitee walirra nu fidduudha malee Ati durri. keessa hin jiru kimi jetta isiinuu si himte ma dooraan. Aboo ta isiin jettu ta isiin jettu natti hin himin kaa. Duraan dhibba Namni sii godhatee jette. namni rakkate namni ammas waa balleesse waan fedhe haasaa. Ani amma keessa hin jiru siin jee. Egaa. Kijibina irraa dhiisi gaa. Tu maallaqa fatu sana kijibaaree. Doolaa 300 Aboo isii boo $300 mi kumaa jettu. Dura isiidha warri numa geessuudha bar. Amma dubbii tana quba qabda ban dhageesse malee. Waan qabu. Usii taa'ee. Abdallaa akka jiru dhaqee Ati amma? Bar Abdallaan isa numan beeka. Isii bar amma isiin jechi isiin jette malee biyyoodhaan namni kun nu fide ni jira fakkeenyaaf. Ati amma haqa himtamu. Haqa himtamu. Astiin as kana si yaame. Yaami yoo yaamtes maali? Yaami. Yookaan immoo isii tana mana kana keessatti akka malee godheen jedhee Waa uumuu akkaan nama baasa lafa innis akkana taanaan waan feete wallaahi. Akkaan nama Yaamtus baasa? dandeessa. Ee akkaan nama baasa malee maali? Egaa Tole haqa hime isaa akka kamii fakkeenyaaf manni isaa akka eenyummaan eenyu sammee akka fakkeenyaaf kami? Haqa himi. Haqa himi. Bara akka Yookaan ijoollee warra bara. asitti askara si yaama askara askaataan qopheessee jirani qismiidhaati. Haqa himi. Ob barfitiin jee barfitiin jee bar haqaan nama baasa. Yoo amma sanii miti jette fuudhii takka miyyoo san bira na geessu. Isi fuula si yayyi dura teessee haa jettu. Nagee miyyoo fuula kee dura jechuu fi sooshaal miidiyaa irra jechuun tokko viidiyoo harkaa jirta. Dantaan siiti sooshaal miidiyaa irra nan naqu bar. Amma ati guyyaa sana jidduu maaliif nan geessin? Aboo osoo morma kana keessa kana dhee morma kana sirraa Aboo maali dabarsite. gabaa jinqiin akkanaa. Bar dura fakkeenyaaf waan takka namarraa baasan yookiin immoo abbaa sanii warra nama geessanii wanni sun hangafta garuu baadhaa namni nama gaafatudha. Ati wama jette irraa hin deebitu. Kijibee qabatte irraa hin Bar deebitu. kijibaa miti bar amma biyyoota wannu ni hin beeku bar ni eessatti argee irraa kan itti beesin. Namni wal hin beekne Hin beeku. kijiba sirra hin kaa'u ree. Kijiba Ni sirra kijiba. keessa. Maallaqa fudhattee. Doolaa 300 irra Kornaa maal godhaa maal godhaa dubbadhaa waree fakkeenyaaf amma san dura dabala dalaa dhagaan jiru. San dura dhaqaa jirta. Egaa iccitiin tee baate yoom dhayxe yoom dhayxe. Dhaqe halkan halkan dhaqe nagarree viidiyoo Harkaa baateef fiigaa kutte. viidiyoon garree. Harkaa baatee fiigaa kutte moo. Duba dachaasin naarsi maaliif fakkeenyaaf ani siif fannis fuudha achi na geessaadha nu hedduu fixaa isin hin jee. Inninis atis cal inninis zim booda kunoo isiidha wajjin har'ar dhaabbatee neef. Kijiba dhiisii kijiba dhiisii soofii koo kijiba dhiisii. Aboo kijibaa mi fannis maal barbaadu godhe. Tumamuu feeta mooti. Amma haqa Bar tumamuu miti haqa sana haqa sana Tumamuu rabbi feeta haa moo baasu. haqanta. Tumamuu feeta moo haqanta. Inni hin kunne wallahi. Haqa himtu. Hin jiru hin jiru. Duula si wayya. Ee duuna wayya. Eh? Duuna wayya kijibeetiin baa kijibeetiin baa fakkeenyaaf. Us. Kijibeetiin baa. Us. Hin kijibu wallahi inni akkuma san himee duula malee. Kijibu jira. Askara isa kun ofii deemas dhabe. Akkattiin boo kijibu jira. Wallahi dha'uu miti naa hojjeesse. Waan inni hin godhin godhe hin jiru. Eh? Waan inni hin godhin godhe hin jiru. Naa Akka hojjeesse. tuutuu moo? Ee Ati kunoo akkuma biyyoo taata moo kunoo amma waliigalteen teessanii? asitti amma kunoo na keessaa baasi. Waliigalteen teessan tana. War waan feeteen jetta biyyoo nan na'u. Waan feeteen laa haasoftu. Erga biyyoo bira sin geessuu asumatti waan hin fedhe asumatti as keessatti bitii maas godhe jette. Bakka akkasii ta'e. Ala. Iccitii ajaa'ibaa qaban isaan kun dhugaa dubbachuuf. Waa'ee miyyoo nan na'u. Manni jiru kana itti maaliidha hoggota kan bagaan godhee hoggota kan goone wal marii ajaa'ibaa qaban. Hawaan bagaan godhe hin jenne bar. Ati Biyyoon warra nu geessii hin jee bar. Ayina haqa kana acha kamini. Moo kan godhe jee yoo fakkeenyaaf waa himu fayyadamee waan inni hin godhin ta'a. Aboo maal jechuudha? Dhugaa dubbachuuf toofkoo keenya. Jechii fi samii seentee ilma namaa jalaan baatu dhugaa rabbi sayyoo himtee dhugaa Aboo ilma namaa jalaa fi miti ta rabbii sanii caalaan isa. Amma yoo keenyaaf isaan isin waan feetan jettanis abada wallaahi Baaqoraa sanii jecha godhe hin jiru. Baaqoraa kanaanis si cama qabu haqeen. Aboo cafaquu miti yoo feete immoo nama naa uqale. Inni maali waan hin godhin godhe siin hin jiru haqa rabbii sitti himame si dura taa'u jira. Akkam godhu. As kenni waan keessaa qabdu hunda. Baasi as. Akka kunoo jawwaala yoo ta'e laa kunoo Baasii. kunoo jawwaala bicha harka kamiin hin baasa? Baasiin akkami? Baasi adaba keetii bakka. Miillaan hin baasa re. Baasi. Kunoo baasuu feenaa kunoo bira dhoowwee tokko fuu bara. Ati baasi siin hin jiru jira. Hin baasu kaa harka kamiin hin baasa? Keetiin baafta. Harka kamiin waa godhaa turtan siif miila. Aboo waa'ee miyyoo keessa nan galchii fannoo Aboo. maal taate? Waan silaa na gaafatu feetu san na gaafadhu. Yoo na ajjeesuu feete na ajjeesi malee waa'ee miyyoo natti hin tuqin. Baasi haa oomu qabdu guutuu. Kunoo jawwaalaan qaba baasi feedhu jee bara. Jawwaala kunoo fudhadhu jee. Haus jalqii. Fudhadhu jee jawwaala. Gara nuchuu tana guutuu takka takkaan sirraa. Oofi. Hayyee baasi uffata illee. Takka sirratti nan Aboo ifumaa baafadhu malee aree baasiin akkami harka dheeyitee. Haqanii moo itti himi? Haqanii moo biteera? Haqa kanii sitti mu jiru kana caalaa yoo barbaadde. Kamii ree kamii karaa kamiin baasa? Uffata Moo kana. akka ree dallattee godhe dhugaa miyyoo hojii jirre jiruuf deemta fakkeenya Amma waan waan keessa keessa jiru. jiruudha mi? Eh? Keessa jiruudha mi? Eebal keessa jiru hojii jirtaa mi? Awwa rabbiin haa fardu jechuudha. Hayyee baasi uffata kana gaafa qullaa dhaabbattee Baasi walla ka feete baasi hanga feete baasi. tokko nan bisu. Silaa harka na hiitee mi waan feete haasa'e. Ol ka'ii dura kofan baasa. Kai! Hin ka'u hoo? Ol ka'ii! Hin ka'u. Ol ka'ii gaa. Hin ka'u wallah. Hai. Bari Maal ciccire yoo ciccire sirraan maal baasa? Ciccire wallah sitti waan feete fidi jire. Amma kalees dachaas ergeetiin jira kara sheekaa sheeka fidi jeenitiin ergee jira maaliif garuu akka osoo hin fidin dhufe gaafii si gaafadhuu jira tana. Kana silaa jalqabaan isinii kaasu ture daawwattoota keenya gaalfeet gaarii gaarii baatuu liinaatutu waan takka takka na irraanfachiise saniif gaa sheetii keessanillee bira deemeetin ture. Akkasuma wantoota hedduu kaniin ijaan arkee fi kaniin gartee gurraan dhaga'e hedduu waan hedduutu ture. Inumaa giseen sheetii keessan bira dhaquu gaa zaamaadhaaf namni kun akkanatti wal jala jaajjaa. Inumaa yeroo takka takka warroota isin online irra beektan caalaa namoonni seerii walitti godhu jiru warra offline gartee yuutuubaroota osoo hin ta'in warra gartee online hin fayyadamne baay'eetu jira. Kan dardara gartee intala dubaraarraa jaalalti qabdee siirii itti godhee gartee siiriidhaan maraachee jaartii jaarsirra fuudhee siirii maraachite. Ati walumaa galattu zahamaadhaa sheetti keessanillee fiduu hin dandeenye ni beektanii. Xiqqoon hin bubbulaa nama hedduu si dura jira naan jee gaasaniifin fiduu hin dandeenye daawwattoota keenya gaggaarii gaggaarii akkumaan gaa viidiyoo irratti isin maxxansanitti mashkuulaa sheetikaatu biiziidha waan jaamu takka gaa sanii qabadhee dhufe san silaa mata duree jalqaba irratti isin kaa'u qaba ture rifaatuutu liinaasitu kan hunda na irraanfachiise saniif abdallaalleen gaa bakka mana gartee itti qollofne san keessaa badee jechuun takka ammaan tana natti himan viidiyoo jidduudhaan istop godhee ture ulaa addaanii. Saniif gaa daawwattoota keenya qaalii gaggaarii amma gaalinaa wayyoote ammas karaa Abdallaa san deemuudhaaf deemna waan ta'eef inshaallah gaa Mahammad yoo yaada qabaatte gaa asirratti waan daawwattoota keenyaaf itti guuttume yoo jiraatte gaafii teessi deebisi keetti yaadaan. Tolchite gaafiin tantee naa deebifte garuu ani akkaan yaadetti sheeyitichi kunis ilma namaati dalagatee dalagataa oola dalagatee jiraata na fakkaata. Akkasuma. Dhimma namaa dhukkubsatee san bira deemuu qofa osoo hin taane ifiifis dhimma biraa qaba akkaan yaadutti. Dhugaa keeti. Hojii isaa hojjetateeti sa'aatii boqonnaa qabu bakka san deema waan jedhuun na dhaga'ama. Bas siimeetiin jiraate. Nama ati online irra beektu caalaa namoota ati online irratti hin beekne hedduu jiraan sin jee bara. Dubra dardara jaarsa jaartiin irratti jaarsa jaartii irra fuudhee akkasuma gaa namoota baay'ee yoo xiqqaate bara mana tokko keessatti nama 10 waliin naqanii kan seerii itti godhame jaanii tattaa'u. Tokko tokkoon keessaa gagguuratee akka nama hawaaraa namarraa buusutti takka takkaan irraa waan godhutti jira gaa daawwattoota keenya Fedhe, yaadni kee naa galee, jechi kiyya. Waan ajaa'ibaati maaliif ani hedduu takkaan ibsitu jirtu jira mataa kiyyaafuu yoo taate yeroo ammaa.